jaarsa kiyyaatiif keessa si gonnu maan si galchan jirtu diyoon baditi. Maantu si galche waa'ee jaarsa kiyyaa? Isin maan nan galchine Fadhu waana. maan nan galchine. Lameen jaarsaa jaartii lameen waltee jidduun dhaabbatiin akka muka kana daranii ba'aatiin qoy malee qabaatte eebati wayanni maalin saalfadhu qaanyeffadhu dhiiran qaanyeffatanii gara baatan. Si balbalche jaarsa kiyyaa waan dadhabne. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kabajamtoota hordoftoota keenya jirtu akkamii jajjabaattan isinin jedha. Oduu haaraa wayii qabadde isin dhufe wanni haarofni sun maal yoonaan jettan akkuma argaa jirtan kana hangaatuuf abdii jedhutti wal dhabbii uumamuullee argitanii harakaan isiin abdiitti godhaa jirtu harakaatuma hin jirre dhalaan isii qofa osoo hin ta'in dhalaan miliyeena tabaattee dhalti. Haati teennallee numa baattee gara nu dhalte na fakkaate akka yaada kiyyaate jechuu akka ilaalcha kiyyaattan dubartii baay'ee gara qabatee bakka dhala malee yoo nama waa jibbisiise nama dhukkubee sirra nama deebbisiisuu ba'aan jechuu waa nama jibbisiisa malee. Isi nama ooftee fiddee bes abdiinuu fidee ka duraan hin ajajamneef waatti goote na fakkaate dhugaa dubbachuuf taanaan illee wallahi abdiin lafa hin jiru jechuudha. Waatti goote na fakkaate garana deemsiin jennaan hayyee garana deemsiin jennaan hayyee qaalem isi ka qara hin goone guutuu godhee maxbaka seenee ka duraan nyaata godhuuf jiru maxbaka seenee ganama subiin kaastee maxbakatti waa gosaa arta jechuun hangaatuun akkuma argaa jirtan kan. Namoonni nagayeellee hin jiru maxbaka seenii kana god jettiini anammoo dhugaa dubbachuuf taanaan gizee siin hin goone ka'ee godhee kennaafi jira inni nammoo amma ifiin ittachi taree hangaatuun ba'aa qabdi hangaatuun kana jibbite innuu jechuun waan dhuyfatuu qabu mana keessatti waan dhuysuu qaban ala keessa bahanii haasaan jechuun inni akkas isiin akkas kanaafuu maaltu na galche jaarsaaf jaartii jedhuuduu kallee seenuu hin fedhan garuu ilaalchuma isaa kana laalee ka isii hin dhukkubinna dhukkubettee sarratti taphatu kanatu natti ulfaate wallahi dhugaa dubbachuuf taana likki malee natti ulfaate isii bichaa miti dhalaan tagaratti baattee dhaltu isii qofaan hin dhufne akka waan malee kabaattuu fi garuu ilmi namaa baate lakkuulee baateen dhalee namni 5 dhalullee jira namni 4 dhalullee jira. Isiin ammoo osoo ba'aanuu ji'a 3 ji'a 4 hin gahin ammaan na dhukkuba oliin ka'u gadiin ka'u jettee kanaafuu edallee mana hin bulle jechuudha. Na bichatu gibbii kana keessa bulle innillee hin bulle isiillee hin bulle innillee kan waliin ala taa'aa bulle hin beeku ala teetti na lollojaa jettee waan isin haa'ettuuf hin beeku innillee waliin gabbee amma barriitii cufadhee qollofadhee ribatti tuqee ganam gizee ka'ee qursii godhadhu namni takka gibbiin jiranii qursii keenyaadhee gara hojii lixe jechuudha. Amma immoo gizee hojii galu isiin ala jirte jechuudha. Mee kaameera keedhoo isaadhaan kahadhee hangaatu wanna akkanaa kun gifii sittiin ta'u cubbuu sittiin ta'u ilma dhiirarratti akkamitti akkanatti taphattaa yooma taphattee waan bidhaatiin hin dhazzabdu kanaan dhazzaburra jedheen gaafadha. Mee waan isiin naan jettu akka waliin laallu ta'aa gadhuma sagantaa kiyyaan hordofaa isiniin jedha. Hangaatu dhaabbadhume maal fuula guurtasi Waan fuula guuruu jira asuma naannoo asmaqee. Maal dhalaa gootasa? Waan bitadhee gabbeen. Irra guutuu manatti waliin deebiin. Misaa waliin nyaannadhee abdiillee dhabisillee hin dhabi maa? Gabbaane. Qorra dhugamaan qorra moora galgalaati. Taa'imee wasi gaafadha hangaatu ta'e natti illee naariin as durallee baay'ee gorsee garuu hangaatu. Namni alaa taa'ee ayyaa rakkoo hin jarjarini taa'ee rakkoo hin qabu. Namni alaa anaa tana waa hedduu natti mee lakkii micattiisan siititti aanaa gorsi. Abdii gorsi naan jedhana hangaatu. Abdii maal ta'e gorsi siin jaallatu. Sitti maaqoo kaanarraa fudhadhu. Isiillee gorsi abdiillee gorsi dhalaan akkamitti akkana taatii miti akkamitti dhiirarratti. Ayyaa dhageegaa akkamitti dhiirarratti akkanatti saftii miti. Gorsi akka dhalaan barsiisuu siin hin beekinillee barsiisnaan jedhan akkatti dhalaan dhiirsa horattu jechuudha. Haa Allah namoota waan barsiisuuf dhaabbatu jirte sheekha barsiiftuu ta'e. Yaa hangaatu barsiistuu hin jedhin dhageettee qaalii nama tokkorra qaalii nama lama ta'e san jecha nama lamaa san fudhadhaa jedhan. Galmee kaattee nu buqqaraa seeftuu duuba kana maalas dhaabbattee natti himta. Yaa hangaatu bultii tantee tana keessas gorsu jira. Yaa hangaatu akkana hin jedhini abdii kanatti taphatu jirta hangaatu. Akkam godhee taphatu jira maal si dakaleewwanii gadii kana keessatti godhee abdii maal si dakaleeti. Gibbii kana keessatti kun as nagee na lollojjite hangaatu as nageetti badee rabbi hangaatu akkuma dhiira horatanitti horadha. Naafi jaarsa kiyyarraa lollooceemi. Abdirraa nan lollojjine. Faalan deemin hangaatu abdirraa nan lollojjine dhagahi akka seertoosti abdirraa nan lollojjine. Ukti ana si hojii qaaqoon dhaqqabu dhageeffadhu. Kanaafuu sinna lollojjii sinna lollojjii hiriyaan keessa si gorsiti anis si gorsaa. Waa'ee jaarsa kiyyaatiif keessa si gonnummaan si galchan jirtu diyoon badite. Maantu si galche waa'ee jaarsa kiyyaa? Isin maan nan galchine maan nan galchine?
lameen jaarsaa jaartii lameen waltee jidduun dhaabbatiin akka muka kana daranii ba'aatiin qoy malee qabaatte eebati wayanni maalin saalfadhu qaanyeffadhu dhiiran qaanyeffatanii akka rabbaasan si balbalche jaarsa kiyyaa'uu nan dadhabne dhagay namni shan dahillee jira garatti baattee lakkuu 5 4 3 lamas kadeet akka keeti kan akka waan irra daartula ifirtuu fiidee wayii waraabdee nagadhiistee hidheengatta kan nyaata godhee kamajaafsi bira kaaye waa itti naagootee naafitti awwaana kaneeti kana mo'aan godhaa waa nyaadhee itti si fidan maalis beeka sila jamma kamajaabditiif nyaata si fide malee waan akka teeti sana kama nyaata si fidan dhageeffadhoon kanaaf kanatti kana si gibbii kana keessa nu salachaate warra ollaa salachaate nu salachaate gattas gabbaayii bursu jiru kanaan dhabee na qirqirsaa miti isa dhagaye malee kan baaleen taloo furii bacaaca wayii baatte yoona bacaaca dhageeffadhu dhageemeen jaarsa lameen wal jaalatee waan fadhe waliif godhe fadhu waan hundu jaalalaa miti kun dhageetteen dhageeffadhu kaatu suutaase dhagaye suuta lameen wal jaalate hin qalqaliin suutaase dhagaye jedduun seenu akka tiiticha mara qaletee tiitisni soo gidda tiitisa dheegatta akka meena umma saalfattu ka algara ciifte jecha gadhiifte meen saalfattu maal siin jedhan baajjee lamaayyuu ji'a sadiittuun talee gaafa baasii guddate faa fincaan kootu manatti fincaan algarra fincaan deemtu rabbinaan argisiisin algarratti jala fincaante qabdii si jibbeessi dhibeen kiyya sii naafsisa jaarsa kiyyoonaa godhe sii naafsisa woo nuti mana kana keessaa walii jane sii naafta usbila karummaan tas dura waan jiru maashaallah nirraa jime waan akka teetii tan inni naaf waan si jammar waan akka teetii tan dhageetti sitti maa na dhagaye abdiin si godhuu miti osoo fidee waan warqii smii kana guutuu warqii si uffise an bultii namaatti ni naafu takka jedhe osoo bultii tan teetitti naafee bultii tee qabadhu siin hin jedhu yoon si gabbaasee tol seene garuu dhalaa akkasiitii mitiyan silaa qabadhu naan jetteen hiriyaati kitaatee na gorsitee waan abdi naaf godhuu fi waan abdi naaf hin goone jidduu seentee kanattiif nyaata sanii miti bar ummata dhalaa yoon argu isiin talasammaa gorsin gibbii takka waliin galtan isiin talasanin maa waan himne naan jedhan hayyaa hangaatu dhagay simgoote maaliin itti himetteen gaafatu dhagay kaa maal itti himee gaafadhe ba'aa yoo baate jaarsa ifii maa dararti takkana jala dhagay jaarsuma sanirraanu fiidee of waraabdee waan xuruu kamiif gadhiiftii in saalfattu sanuu wayyataa ba'aa ji'a sadii akkana yoo godhatte dhalaan akkamii jedhan hay akkasii dhaamsa isaanirraa fiddee wayi seenaabdi dhaamsa isaanii fiddee naa himuu jirtu jechuudha. Ammallee hangaatuun biyyee nyaadhaadhaa isiniin jettee jiin isaanuma saniinuu waa'ee jaarsa kiyyaatii fi antalatiin biyyee nyaadhu bakka isaanii bati nama waa beeku nama gorsa jaarsa kiyyaa fi waa'ee kiyya jidduu wanni takka isiniin galchuu ganaal qaamanarraa hin beektu akka waan nama dhalattee wayii hirtaa hin beektu jaarsa kiyya itti hinaaftanii waan naaf godhu maal itti naafne see waan namni hin qabne maal qabaatti naaf eewwaa abdi waan namni hin qabne nala qaba akkasi atummaan tabeetu san itti naaf malee nu jaarsa kan keetitti siin naaf nu garuu jaarsa kan kee eegattuu nu hinaafne argite kamajaan qabadhu gajjadhii walii hin buli ulfa qaba akkanata akkas ta'a yaa rabbii rabbiin isin masheessee jira furii ilaalle gurraachummarraa ijaan ilaalle takka rabbiin argisiisa waan abbaa olii kam dhalte maa rakkatan nuti ilmoo harkachuu kanaaf ni gammadammoo namni ilmoo gaafa isitti gammannaa bar gammannee bar isinii gammanne kanaafuu ulfuma dubbachaa taatan budumaa una taatanii jirtanii warri budaa waan akka teetanatti taanaa miti waan akka teetii tanatti budaan taanu meeqa warqii fakkaatu kana budaa nutti hin taane garumaa nan baasinaadhaan jee barama waa nuttu nuyyuu kasilaatiin nu nyaattu gana faalla nu si nyaannaa miti yoo akkas feeti dhaga sitti maatii dhagesitti maatii silaas nama tuffatanii nama tuffate jaan usubillah isiif laalaa jirta hangaa tokko jirtu fargu jirta Allah antana hangaatu dhiirri tokko inni cheksi godhee si fuudhaa abdii taate abdii ma gowwaa argattee lafaa sanuu dhageette abdii kana akka tifuusifte bahee taate dhalaan bar takka ta'e salphattee nu dachii tanarra hin jirtu salphattuun akka ta'eeti maallaqa kan keetiin nikaaf godhattee bar abdiin natsaa si gale malee waan takka shilingii sitti hin baafne shilingii osoo bar shaashii mataallee skaarbii mataa tokko waan itti baase sanii ol baase abdi hooniin tijaafillee fuudhe garuu mana kiyyaatti hin galfanne garuu fi fuudhuuf itti amantaan akka shilingii takka sitti hin baafne amma qabeenyi isaa guutuun akka hangaa tokko qormaa zaarmaa siin binnen beetami kaarmaan olii dhattu siin binnen beetami eewwaa tasanii waan sida kaleen jirtu sida kaleen jedhirree waan sida kaleen qabdu waan dalaan hin daragina duniyaa tanarra dalaydeeti kanaafuu eega dalayde jaalala si dalesisi gajjadhii burree waliin dhageeffatu waan isin jechaa jiru sa waan inni jechuudha
waan inni godheef san caalaa qabeenyi isaa amma kan harka jiru ni beeka. Sima harka jiraatu aadii. Akka qabeenyi si harka jirullee si harka guuteellee hin beekne. Kanaafuu amma akka xir jecha bararuu jecha kanatu akka waan lafatti akkanatti akka deeffatee abdii haasee intala akka intala duraa takka dhagaye sitti ma barjee itti gootee siirii itti gootee haadha siirii haadha barjee siirii itti gootee akkanachi afuufamee ni beektaa si tolchu eegale duree. Wallahi an dhageette nama dalagee na kenne malee yoo dalageellee dhageette nama tolchee na kenne malee guyyatta akka rabbiin kee kun argaa bakka siirii miilkii kun ejjatee beeku namni buutuun beeku akka namni na qajeelchaa dhageette ka burtukaana takkatti kana na feesis burtukaana biti maallaqa hin qabu maallaqa na bira teettanii waliin jechuutti hin jirtanii maallaqa hin qabu tiyyumaan bitan nuuli qeessisiin jennee ati mana ta'ii deemtu nuuli qeessisiin jennee eewwaa si kadhannee hin sanii mitire ati macha nara deebi narraa achi deebi antole si taasoo wajjin barbaadu dhageessa teen wajjin barbaaddareen fedha kana fedhanna waa'ee sanii wani maallaqa si qabu inni ammoo osoo qabu dhageettee an keessa abdii guutuu beeka waan takka si akka inni shilingii takka waan takka siin bin abdii irraa qaba inshaallah abdii kana fedha kana abdii irraa qabdaame abdii irraa qabe waa ansi wajjinis qaaqoo hin danda'ati kana fedha naan maallaqa qabu siin jedhee mire maallaquma tiyyaan bitan dhageeffadhu sittiin hima dhiirsi nama jaalata wala maallaqa tanteeti waa bitadhu siin hin jedhu kay bullooti kay lubbuuti kay jaalalleeti jaartitii dhageeffadhu waan isin jiru anaati waan sodaattu hin qabdu haadha abbaa kee hin kabaju jaarsan qabdu jaarsan qabu kanaaf dhadhaadhaaf abbaa sirnaa qaban kaka keetii fangaatummaatti guddadhee miti koo tol deebi koo taasaa qabna koommaa fi daasa qabna ati bar dubbii deemtu duraanuu jolaa gubbaan kee kan laalee seerkoo kana dhageeffadhu fattaala akkana reewu fantaalummaan ta'e akka karaarra baatee kaga deemuu fi hool deemu kana daguurtee fatanuudhaan si wajji qaaquu hin danda'u haadha dubbiidha. Akka keetii baaruu gashoo guuruu hin deemnu nu gashoo kaani fuunu deemu. Kabajamtoota furdooftota keenya argaa jirtan kun akkasiin godhattu dhaabadhee asitti yaamee akka ilma namaa gorsee yoo gorsa sana jalaa fudhattee gorsa jedheeti isin ammoo gorsa sanillee diddee namni alaa ammoo intala tana gorsi. Akkana god warri koomantii jalaalee intala kana gorsi kanaan jettan tuuffattaala wanni gorsan dhageettu jechuudha. Fattaala gorsan fudhatu garuu waan abdirra dalayde beeti jechuudha. Isin akka abdirratti siirii gooti. Kanaaf bakka namatti hin dhiisin jechuudha. Namatti hin dhiistu. Siirii dalayde saniif siirii san tun harkaa badaaf akkana godhatte jechuudha. Baga argitanii isin jedha. Kanaafuu gorsan leedhee dadhabee yaamee kanaafuu diddee gara manaa tarte inshaallah haga fiidiyoo biraatti waliin dhufnu nagaan naa turaa isin jedha.